Qaallicha qoronfilaa kana afaan walitti qabdee. Silaa namni isa danda'u hin jiru. Barmeela. Buquqa. A'uuz billaa arrabuma kanan jibban. Laa ilaaha illaa Muhammad rasuulillah. Haati jettu Maal kunoo. Harreeyyoo ani. Dullacha dullacha akka hin qabneetu kana namaan ja'a. Yaa buquqa. Ati maaliif dullacha naan jettu? Anaa xiqqishaa bareedaa kana. Eessa biraan Jimmaa danda'e. Kin ammoo waan ajaa'ibaa. Qaallittiin na dhaltu tun tana dhaltu tun gisee waan naan jettu. Hin qaanfattu gisee kana godhattu faati. Taaptaap godhaa. Ummii? Hundi Uummanni if keessa waa nyaatu kun akka nama feestala nyaatetti Hayi. yooma qiyaamaan gabbanne kun uummata dullootaa beekadha. Jaarsa Dulloo jaarsa jaarsa madabaa turte madaba osoo gisee na heerumte na dhalta. Dulloonni kun hedduu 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 Mata uummata if jaarsa keessa dhaba waa malee nyaatu osoo beeku. gisee na heerumte na Feestala dhalta na nyaattee dhalta. obboleessu. Feestala Ayyoo nyaatte malee xiqqaa ayyii ishee ta'e. ayyii Oo nama abboo. guddaati. Adaadii. Hin isin madaali. Qaallicha qoronfilaa bukaara jimaa afaan kee olii qabadhu. Osoo gisee na heerumte barbeela harma jeerkaanoo. Osoo gisee na heerumte na dhalta. Qaallicha naan jetti. An jimaan kun isuma afaan lafa sin bu'u hafuuran fudhattu. Bukaaraati bukaara jimaati. Keessaa oomishama. Barbeela. Ameerikaa Yaa buquqa. keessatti argama. Yaa shamtu. Yaa buquqa. Afaan ililli sadi ililli sadi. Tapheetiin lomee dibate. Ililli sadi. Namni biroo takka. Sadiin baay'ise. Ililli takka namni biroo sakandiin dhumte. Sadiin baay'ise. Too much family is here. Harka isaa nan buusne inshallah. Family is coming. Family. Sadiin baay'isan ay. Callisi naan hin jettan. Callisi. Ay networkiin kiyya. Callisi naan hin jettan. Ay networkii kiyya ayidaan nama hin Callisi jiru naan bar. Giloobii giloobii fayyadamaa giloobii giloobiin shaniin baay'isaa. Akka nutti as hin seene. Usii naan hin jettan. Maan wayi maan ismaan wallaahi laa.